Qabda si jammar lafatti adii eeguun qabdu har. Gurraachuma eeguu qabda. Hello. Eega gizee galle si bilbila. Guys, iPhone sadiin qaba by the way hin beektanii? Qabeenya kiyya gizeen isin dhaggeeffadha. Na kofaltanii na kofalchiistan. Na as saayiboonni kiyya kaas jira jiru na koflan. Kuni 13 kan inni isinitti haasa'u jiru 17 15 fidi mee. Kunoo guys qabeenya dila kan no kun kiyyaa miti dhis gaa kijiban barbaachisu tanaatti yaa 15n isin haasa'isisu jira ton 13 kun 17 dahaban ofirraa qaba kunis dahaba kunis dahaba jechuun isin galee akkana እና ብራንዲን uffadhee taa'aa jira. Tabara xaqqasku. Wallaahi kana qofaa kijiba malee guys kun daabaa miti. Tana tun dahabaa tunis daaba ግን kun daabaa miti. Garuu jechuu iPhone hin kijibne wallaahi hin kijibne iPhone sadiin qaba. Wallaahi hin kijibne iPhone iPhone hin kijibne. Kijibuu dhuftee maa kijibuuf dhuftee wallaahi hin kijibne guys kana qofa hin kijibee. Ayyoon kijibeenin kooblaar kijibuu hin danda'u. Guys, iPhone 17 qarshii meeqa gan ni beektan dhiiraa Itoophiyaatti? Wallaahi. 200,000? 200,000? iPhone 17 Itoophiyaatti 200,000 qofa moo? 300,000 wayi. 350,000 jedhan anta. Wallaahi jee. Yaaboo suuta deemaanii mee fidi. Eessa keessa? Fidi fidi fidi. Wallaahi 350,000. Ibsa as biratti kiisha tolfachuu qabaan. As bira Lafa gaarii 200 wayii ilaalte. As keessatti akkana kaa'edhee deemuu qaba. Dhugaa rabbi. Eh? An garuu dhugaa dubbachuudhaaf an amala akkamiitiin qabani beektanii? Waan qaalii fakkeenyaaf wanti naan bituu jaaladhu yoo jiraate waan akka silkii waan akkana kana irratti maallaqa guddaa kaa'uu hin fedhu. Dahaba dahaba fi uffatan jaaladhaan. Dahaba fi uffata baay'een jaaladha. Isaan irratti maallaqa baasuu hin danda'a. Silkii irratti hin baasu. Silkii tana hunda ta'in qabu hundaa'u hordoftoota nama bakka hin jiraame. Kaan abbaa manaa kiyya kaan immoo በቃ ጊፍት naa kenname malee አንድ ቀን አልገዛም። እኔ ምን አስቤ ነው ይህ ቤቱ عايزة ايه؟ عاوزين ايه عاوزين ايه؟ لا والله خل جبريل على جي Kun hundinuu kun hundinuu kun hundinuu Morokoo deeggartan والله جبريل على جي ما تخبجا قبل عايزة عايزة jechuun uummata kabajaa qabu jechuudha. Ibsaa in kijiban. عاوزين يا ولاد المساكين خبجا المنطقه Nurraa us waan akkanaa hin je'in ibsaa waan akkanaa hin baratin kun waan biraati. Way lolaa bara aizee jechuun maal barbaadde jechuudha bara. Maakii siyaanni wallaa anilleen isin yaadi yaa uummata kiyya. Morookoon deeggarinaa. Seenegaal deeggaraa. Maal isa? Seenegaal deeggaraa. Namni gurraacha taatan hundi Seenegaal deeggaraa. والله يا اخي رجل Shiishaa ibsaa moo ibsaa miti nama biraati. Nama hedduun taa'u jira bara. Waan ijaan agarre ustee hin barreessin. Annawuma usee waa barreessu na dhiba. Ijaan harkitee na agarre ustee hin barreessin. Aybi kida haraam. Not good. Daqiiqaa meeqa hafe garuu amma? 30. English yeroo English yeroo rakkoo. Habibi, English Ingiliffaan nama salphisaa jira jaani caccabsineetuma baranna. Sodaa keessa waan barattan bar. Namni maal naan jaa yoo itti waan barattu akkasuma duudaa taatee hafte jechuudha. Sii galee duudaa taatee hafta. Beekumsa afaan afaan osoo hin ta'in beekuun beekumsa duudaa taatee hafta. Yoo namni maal naan jaa anuma koofala osuma na koofaltanii caccabsee haasawa, maal rakkoon? Guyyaa tokko hin sirreeffadha. Akkasii miti qobas. Ati na deeggartaa bar, ani isin na deeggaruu baatanii nama na deeggaru ni qaba jaarsa kiyya. Deeggaru. Maali haadha kaalidhuma. Speediin maraataan sun walii keessa jira dhagaa. Speed wanti jira Morocco. Guys. Reef akka Morocco jiru argee jira. Mee gallery kiyya muulaa waan qabdanisa? Guys, gallery tiyya guutaa. Dafa takka takka godhaa. Oromiyaan hin jirtu, Oromiyaa gallery guuti mee. Maal dhooqattee ilaalta beebiyyee? Wayne, uffattee ati hin uffanne. Guys, copy link godhaa, tap tap godhaa hundi keessanuu. Maaliif jennaan? Marti ma jiraa? Eessa deeman jetteeti beebiyyee? Maaliif dheeraan? Thank you so much. Thank you, Habibti. Gallery naa guutaa jirti Oromiyaa. Mashallah, shukran. Yeroo maraa akkuma sii guutte. By the way, Oromiyaan family tiyya guys. Shi? Oromiyaa kana booda live ganamaa galgalan dhufuu deema shi. Maaliif jennaan manni kiyya viralni narraa bu'aa jira. TikTokiin kiyya 2.2 miliyoona seenuun qaba. Thank you يا حبيبتي، يا حبيبتي أنا. شكرا شكرا حبيبتي tiyya qashti. Galatoomi haadhoo koo. Maal jechuu keessa? Maal jechuu kee? اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. Maal jechuu kee? Akkamittumaa waa jechuuf hin kee? Maal jechuu kee yaa ibsa? Let's go Senegal guys, zarra Senegal inshallah akka nu wancaa nyaatu abdii qaba. Wanti Dhaggaati Senegal yaa. Networkii maal akka ta'e hin beeku. Waan ta'e dalagaa Arabu. Sirrii hin jiru. Waan sirrii hojii. Kun olaala amma diimaa diimaa gizee diimaa ibseemi sirrii hin jiru. Kana buna jechuun maali jira bakka miidiyeen. No, Morocco sa ibsaa nuti uummata gurraachaami. Maftii keessa warri deeggartu. Maftiidha garuu namni akkamitti Seenegaal deeggaruu qaban? Akkamitti Morokoo deeggara? Morokoon garuu das nama itti ara biyya Arabaa keessaa mi? Guys, biyya Arabaa keessaa Morokoo baay'ee jaalladhaan. Jechuun uummata tsadaa jee jechuun bakka bireedaa garuu gurraacha deeggara. Uummata tsadaa jedhe. Senegal. Uummata tsadaa jedhee. Senegal immoo Siin jedhe egaa. biyyattii keessa jirti. Egaa akkasii miti. Uummata sadaa jedhe guys. Bar Senegaal warra marqaa distii guddaa sanii marqumi. Malee miti. Isaan miti. Isaanis hin marqan. Naayijeeriyaa. Naayijeeriyaadha isaan hin marqanii. Reetii marqan. Aara hin marqanii. Haa inni hin beekaa sirriitti hin beekaa. Marqaa isaanii san gaaf tokko dheenee nyaanna shii beebi. Hayaa dhageessee yaa. Guys, wanti godhame copy link godha. Wallahi manni kiyya viral na jalaa bu'e. Baatii takka waa post hin goone bar. Takkaa yeroo duraatiif itikaafa seena wanti irraa TikTok irraan itikaafa seene jechuu. Ni beeytani coraan kiyya na haa deebi'u jeentiin badee. Guys, TikTok kun dhiiga nama xuuxu. Dhiiga na xuuxe TikTokiin. Rifeensa dhoysii eessa bira jira rifeensi mee? Kana caala fuula of cuqqaaluu deema moo? Moo sattaradhu jechuu barbaaddaniiti? Sattara yaa amma Ramadaan nu seenee jira wali baana satrii ilaa qiyaamatti rabbiin achumaa nutti haa dhiisu. Rabbiin achumaanuu satrii nurratti nurra qabee hanga guyyaa qiyaamatti rabbiin satrii keenya nurratti haa qabu. Amiin jaa wallaahi du'aayin tana geesse hin jirtu. Amma TikTok hundaatu nu qofa osoo hin ta'in TikTok illee hijaaba nu waliin uffataan beeytanii. TikTok illee hijaaba ni uffataa, Facebookaa, Instagram hundinuu xaaratul xahara kalaamu sahih kalaamu kooyisa yamiin kooyisa shimaal kooyisa. Akkami Arabiffaan kiyya sa'aati? Digaa. Ni okkalaa. Ni okkolaa. Wallahi Arabiffaan kiyya ni okkolu akkam? Bareeda. Mana shiishaa jirtaayi. Guys, kun olaala. Achi biraa namni aarsu jira. Gamas gamasii namni aarsu jira. Kanaafuu jechuu biyyi guutuun aarsu jira. Sababa live dabarsu jiru. Isin waan masgida keessa teessanii na laalaa jirtaniif afaan namaa qabaa jechuun deemee. Warra masgida keessa taa'ee quraana qabatee na laalu jiru. Dhaqee dhiisaa dhiisaa. Dhiisaa dhiisaa hordofni kiyya hordoftoonni kiyya masgida keessa jiran jaani. Haraattaan sukui. Guys, isinii jecha namni aarsuu hin qabu. Freedom namaa dhorkuu qaba. በጣም እኮ ነው የምታስቁት። Maalaa uffatettee yaadde Morookoo uffata abshii. Morookoo maree. Morookoo. Isa style dur. Kun style dur jechuu akka duritti hin jiraatin kanaaf namni deemaa isin biraa akka duritti warra miidiyaa kan akka dur በጣም እኮ ነው የሚያናደው። Kanaaf garuu ጊዜ janajjantan ጊዜ janajjantan naa wallalee naa wajji wallalee na wajji wallalee jettan warri amma warri na hordofaa jirtan kun irra guddaan keessamee warri wallaltan lakkoomsa tokko barreessaa. Warri qaalimaan kee koballalee lakkoomsa tokko barreessi. Kakuu ta'e lakkoomsa tokko barreessaa. Waan kuteef isinii hima. Kunoo kutee dhaggeeffadha. Daa dhaggeeffadha ibsaan hin dhageenye. Kana suuta haasofna. Hidhiin maal na taates bira. Jaarsa keessan kabaja. Jaarsa keessan kabajuu qabdan kunuunsuu qabdan. Garuu freedom keessan of dhorkuu qabdan. Isin galee jaarsa keetti hojii yoo uffataan jenne jaarsa keetti bira sagalee ol fuutee yoo hin iyyine yoo hin haasofne yoo hin taphanne inshallah qabrii keessa seenuu deemtaaree qabrii keessa seentee iyyitaa. Indee ummaan tante si guddistee hanqa guddattee si waliin taate hundaa'u isaa si fudhata. Isa wajji fadaa jettee kabajaan taphattee kofaluu qabda isin galee kabajaa kabajuu qabdaan. Waliin taphachuu waliin kofaluun rakkoon qabu. Isin galee manguddoo biyya irratti hin iyyine malee haadha sinqee fi manguddoo biyyaa irratti Sagalee ol fuudhanii hin dubbanne malee jaarsa wajji taphachuudha. Ibsaa kiyya ibsuu yoon jeemaan rakkoo qabu. Rakkoo hin qabu. Ibsuu. Guys, haalan jiraan ani iyyisiisina. Isintu na aarsee bar. Amma ala jira alatti iyyuu hin qabu isin galee mana keessatti ni iyya malee alatti iyyuu hin qabu. Alatti suuta naasawa. Garuu asitti waan inni iyyaa jiru TV guddaa kanaa na duuba jira laal. Argitanii? Hedduu iyyuu jira waan ta'eef yoon iyye malee haasa'uu hin danda'u nan dhageessarree guys. Isin na dhageessan saniif yaa saniifuu jaarsa bira jirta suuta dubbadhu naan hin jeen akka waan masgiida seenee. Ibsaan yoo naan callisee suuta dubbadhe ni dhukkubsatte jeen mana yaalaa na geessa bar. Wallaahi yoo naan amma akkam jirtan nagiyaa fayyaa jirtu yoon jee jaartiin tiyya fayyaan qabdu jee mana yaalaa na geessa wallaahi. Waan dur hin qabne fiduu hin qabu ree gaayis dur hin qabu eessaan fida kana. Attaasikuun. Hi family. Ah. What's up? How you doing? Maal taate? Family tiyya qashti uummata kabajaa qabu. Wallaahi isin kabajani beeytanii akkan isin itti jaalladhu isin kabaju hin beeytanii ግን hin beeytan. Maali kana? Guys, ibsaan hin jira ግን isin waliin haasa'uu qaba bar. Isin galee maaliif akkas tuffattaa beekaa fi dhaggeeffadha. Laalaa dhaggeeffadha family. Maal seetan? Ibsaan hin jira ግን isin waliin haasa'uu barbaada isin wajji taphachuu barbaada. Sanii fi isin yaade akkas jechuudha. Sa'a saayibaatu jira. Sa'a saayibaaf kennamu, sa'a familyf kennamu jirame. Sa'a saniin isinii kennee isin waliin haasa'uu jiran. Isin galee? Maaliif afaan qabattee wanti dha? Waan akka libaanaa takka waa naqanii waan sunnatti hin tolle saniif yaa. Too much, bro. Sa'a deemee kan ni kaawaa. Hin qabdu aslan. Safarri hin ajaa'imu no. Guys, safara akkanaa kan akkamii ajaa'aa maal asuu itansa? Warri commentii kun wallaahi osoo afaaniin dubbattan fa'aa mana hidha warra mana hidha guurramtan. Waan barreeffamaaf ta'e malee. 150 جنيه. Maarreen اللي انا بعتها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Guys, copy link naa gootanii sirriitti boru viidiyoo post godhu deema. Thank you Masi. Thank you haadhoo koo. يتكبروا سوء ايه. Awwa silaa gubbaa ba'uu fedha. Gubbaan boqotaadha. Wallahi akkana garagala garagala. Maal inni lubbu? Aywa. Wash kira wash kira yaa. Mindinoo cinatti akkuma akkanan deebistanii. Gaaffiin sirraa qabama. Inshaalla maal na gaafatta? Anna waa akkanatti deebistee naan ture. Eeywa akkasuma bakka. Akkanatti argita. Suuraa kamtu Minilik fakkaata guys? Suuraa kamtu Minilik fakkaata? Qabbanaa'u. Kamtu fakkaata? Fooqirraa. Fooqirra suuraan hin jirtu bar. Summoo ka wanta akkana keeppii fakkaatu wanti baxxeen bar ibiddaa bar. Ibidda namni itti oowwifatu bareedduu koo maal ta'e dilana Minilik fakkaatan jenne fooqii san gubbarra sun ibidda bar haadhoo koo. Achi siini ka achi bayi. Achi bayi ka. Akkanan ta'ettu maddii. Yeroo jalqabaa sana bareeddee. Bakka nagee isin gaafachuu fi isin yaadaa isin irraanfannee nin dhufaa. Live kana booda nin dhufaa gizee hunda.